keeysattu arsii fi harargee maaliif wallolchiisuu barbaadanii jenneete asitti waan jiru isinii himne sigale ajandaa moo shayxaanticharraa kenname hoggi namni waa isinitti himu isiniin galu hanga nooraan adiyanii waa takka isiniin galu sigale jaldaabni Jaawar Mohammad harargee fi arsi janii yaada yoo isaan kana jalaa balleessine qabsoon tun ni gufattii janii yaadanii arraan dubbadeen sigale asi jazba afaan hidhaa hunda maarree keenya miitirkishoo keenya miilliyoo keenya jettanii waan jireenya fiituu jijjiiruu dadhabe asii kana jala yaataniiti arra sadarkaa gartee namni qawwee wal gubbaa dhaabbatu geessanii jechuudha sigale osoon iyyuu mee ajandaan dheengadda lidatu Jaawar maarree ajandaan guddaan sadarkaa biyyaa sun bakka harkatee ajandaan silaa mootummaa tana yaachisu ajandaan gartee mootummaa tana gartee kursii isii raasu waan boo'edaan gowwaa bar jecha kana arraan jennaan si gale wallaalaan si deeggarurra yoo si morme irra si fayyadaa si gale waan isii dhawullee firraan gartu sadarkaa yoo namni Oromoo tokkolleen si arrabsee si dhaye baqannee gartee amma qabsoo teenya finiinsuu qabnutti maarree nuun jaan miitirkishoo nu godhan miilliyyoo nu godhan jettan si gale adeero kun bu'aa takkalleen qabu jechuudha warri arra isin geestiin naqattanii akkana waliin godhatan keessattuu namicha carcar juusan faa kaayiroo tana taa'u ka'ozoon haasidummaa hudduu tana lafarrigee bultii namaa diiguu hudduun isaa sujuuda baafte kagartee hararguma tanaa bakka meeqa dha'ee maarree gannuudhiisaa carcar gannuudhiisaa juusa mee carcar bar carcar jechuu isiniifin hima carcar jechuu lafa seenaati bar lafa carcar xirroo jechuu dhageessanii takka pentaagoon Oromooti bar sigale handura Oromoo lafa bar seenaan teenyarraa madditee bar sigale ambiyya carcar jaamtuu sin dhageenye takkaa sigale carcar lafa gootaa lafa seenaa iddoo harargeettiin beekaa jechuudha an harargee takkaan beek malee harargee bahaa dhiyaa jaantanan beeku harargeen takka sigale maarree gannuudhiisa miitirkishoo gannuudhiisa dabeesni sigale kanneen warri gartee namicha gororee dabalatee warri gartee gandummaan harargee diige kana gaafa isiniin jennu namni harargee diigee isinit dhufe isiniifis faayidaan qabu an dhugaan isinima ayyooniin harargee diigee dhufe faayidaa takka isiniin qabu tokkummaa harargee yooniin neeyin sigale ifimmoo kanaan masruufa firraa kafalan kanaan jiraatan wallaalaan kiyya garuu qabsonnaa jiraa jaa sigale hakkanaa kana faa wajjiin ajandaa baafattanii sanuu Jaawar fa'a deeggarree yetti gariin ish waan Jaawar dalagurratti akka piipiin itti fayyadamtu gartee dalagaa Jaawarirra dhagaa guuraati Jaawar Mohammad profaayila godhattee teessi qalbii khazzaab yaa akhi ish sigale bar lolli kun eenyu caalaa qabsoo arra Jaawar oofu jiru miidhaa bar nuti loluu gabbaaneeti loluu wallaalle nuti gabbaaneeti gartee deemaa firraa dhoorkaa jennee lola labsuu wallaalle qabsoo tana nu harkaa miidhaa waan oofu jirru tana wanni inni fayyadu shayxaanticha kana fayyadaa jenneeti dhaabbadhaa subhaanallaa jenne sigale afaan arabaa hundaan kadhannee afaan oromootiin kadhannee dursaan ijoolleen galatoonfachuu barbaadu ijoollee gaara jirtu san ozoon qawwee harkaa qabdu dhaabbadhaa namni jennaan dhaabbatte san thank you sigale hoolaa warra biyya Awurooppaatii fi Ameerikaa jiru malee hoolaan isinii miti isin goota sigale hoolaan ka asii gartee ijoollee miskiinaa leenca darbee sigale ati leencaa deemi loli juun san gartee falii diiyaaspooraa biyya guddattee jira jaa falii biyya mirgi namaatti eeggamuun jira jaa sigale hoolaan gartee warra asii leenca darbu sani malee isin hoolaa miti jechuudha osoo ni bidda harkaa qabdanii osoo waan feetan godhuu dandeessanii ol baanee dhaabbadhaa isin jennaan dhaabbattan sigale thank you galatooma sigale galatooma arra sadarkaa wallagga fannootti ijaaranii wallagga karaa afraniin dhumu jirtu dhumaatii ummata wallaggaa san namni dubbachuu jiru jira
buqqaatii harreeyyuu namni dubbachuu jiru jira buqqaatii shawaa keeysaa namni dubbachuu jiru jira sigale jira ajandaa kana eenyu baase eenyu gargaaru jirtan saduu ummata oromootiif sagalee taana maarree oromootiif sagalee taana siin jedhu fe ajandaa diinaa geggeeysaa sigale ummata oromoo kamiin ummata oromoo irra sagalee ta'u jirta mee arsiitamiif sagalee ta'u jirta harargeetamiif sagalee ta'u jirta ifiifuu isaan irra sagalee ta'u jirta kijibdoota gandi keeysan kan isin jaalatan tokkolleen hin jiru silaa ganda keeysan jaalatanii ka ganda balleessu jiru san baankii fi taankiin ganda gubbaa taa'ee ganda balleessu jiru san kan ati irra qabsooytee firraa kaasuu dandeessu warra isarra qabsaa'u jiru dura gufuu ta'u jirta jechuudha rabbi si haa buqqisu saba kana dura ka gandummaan onnee isaa keeysi jirtu rabbi si haa balleessu onnee teessanii wajji ish sigale hay arrabar oromoon bar beenyaa malee buqqa'u jirti bar biyyarra sigale oromoon beenyaa malee buqqa'u jirti bar sagalee jaarmaan makkatabu jirtan eenyu tokko quba qabaachuu jira wal arrabsu manaabaluuti arrabnee isatti oowwaadha manaabaluu dhaynaa koottaachi wal arrabsina kana jirtanii bar gowwaa bilisoomsuu caalaa wanni ulfaataan jirtu beek gowwaa bilisoomsuu caalaa wanni ulfaataa addunyaa tanarra jirtu an dhugaan isinii sigale akka waan numaatu war maarree jedhanii hidhii cicciniin yaa bar gootichi bada goota haa dharaw sigale ish si goota maalii miti tun hay mee dhiira taatu ati dhiiraami mee deemiitii sheeyxaanticha baankii fi taankiin haadhatee buqqisu jiru obboleettii tee gudeechisu jiru mee kana dubbadhu hay ganda kee jaalattaami gandi kee buqqa'u jira sigale ati hararge jaalattaami sirritti waynuma jaalat harargeen bizinasa dhabdee zeero finfinnee tana keeysaa namni sadaqaa kadhachuu jiru afaan harargeetiin adaamaa keeysaa afaan harargeetiin kadhachuu jiran sigale ati arsi jaalatta waynuma jaalatta arsi dheengadda si duratti harreen raffe'anii ajjeesanii oofan mee deem gumaa san baafadhu sigale riira kun olaal biyya guutuu buqqisanii gurguran mee deem tana deeffadhu sigale kijibdu akkanumaatu akka waan arsii dhimmamoo akka waan harargee ja'a taa'ee sigale laayifii tana dhalaa tana if duroo guutee dhalaan meekaappii godhe itti buddi leenca keenya haya leenca keeysan itti isinii mudde mee biyya tam isinii cabse diina kam isinii jeese daangaa kam isinii kabachiise sigale mee daangaa kam isinii kabachiise biyya tam isinii wanta godhe fidi meegaa وعليكم السلام جال زيزو سو دابدا وغي نمني سينجي دابدا انا مدرو مكا سيني باس اسي ورانا جنرال دابا جنان دابدا سينجن ummata fooloo guddifachuu deemu ummata gartee giiftii deemu ummata dhalarratti haasawaan beekaa if garsiifachuu deemu kana jala yaatanii wanni isin wali buutaniif hin jirtu sigale qabsoo arra oofamu jirtu sana warri arra gandaan xiqqeesh takka jecha tokko gandaan dubbattu qabsoo arra oromoon godhu jirtu qabsoo woboon gaara keeysaa kufuuf jirtu tanarra dhagaa dabalu jirta ati ba'aa oromooti malee qabsaawaa oromooti miti sigale haga namni gartee hayyoonni isini qaanfachuu jiru haga hayyoonni isini bilbilu jiru wayu if quba qabdanii sigale haga hayyoonni isini gubatu jiru wayu if quba qabdanii ajanda hayyoonni gaffideerra mariif dhiyeessuu barbaadunda walqaluu eegaluudhaan balleessitanii jechuudha osoon piippiin galatoomaa isiniin hin jenne miseensa piippii taatanii dalagu jirtanii jechuudha bara osoo piippiin sunilleen isin quba qabaattee osoo piippiin sunilleen galatoomaa ishee hoogganaan piippii sheeyxaantichi isiniin jee gaariidha
galata tokko malee guus kadir sigale sanuu qabsaa'oo tamarroo dirribaa fa profaayila godhatee dhaabbatee nama arrabsa Jaawar Mohammad profaayila godhatee dhaabbatee nama arrabsa waan Jaawar godhu jiru waan marroon godhu jiru irratti dhagaa guuru jirta bar saba isaan tokko godhanii diinarra qabseeysuu barbaadan kana adda diigaa jirta bar gosaan yaa wasakh me'ati baa Oromooti moo qabsaa Oromooti iflaalime yale me'ati baa Oromooti moo qabsaa Oromooti amma ajanda dheengadda walgahii Washington DC guddaa Ameerikaan irratti hirmaatte hayyoonni gartee warri kalammaa magarsaa hundi onlaayinaan irratti hirmaatanii gartee ajandaa lafa kaayyatanii roodmaappii qopheessanii walitti dhufuu deeman kana hangam takka balleessitan mee rabbi isin haa balleessu mee hangam takka balleessa amma biyyi isin galatoonfateere isa gargaartanii mee isin galatoonfatee naa hime roorroo Harargeerra jirtu Arsirra jirtu irraa kaafnaa ji'ee warra qabsaa'u jiru kana isinii fi roorroo san irra gatiitanii jechuudha kijibdoota an wanniin isinii dhaamu ummatoota warra beeyladaa kana jala yaa'u warra feemasa carqii feemasa jettanii jala yaatan kana jala yaatan sigale if eeggachaa obboleeyyan kiyya namni kun dhugumaani ajandaa arra saba keenya gartee sabni keenya arra ganda gaddeebi'ee sadarkaa wal fixurra jiraayi sabni keenya arra maal keessa arra hargeysa keessatti Oromoo maal godhu jirti Soomalee mee hargeysa keessatti Oromoo Soomaleelaan diibar garaan dadhabee gabbaatee ibsa baafte sheeyxaantichi ati mootummaa kiyya maarree kiyya jettu bar sigale jecha tokko irraan dubbanne bar kan Soomaleen alagaa sun ibsa baafte wanni lammiin teenya Oromoorra godhaa jirtu sirrii miti jettee generaalonni Soomalee itti gaafatamtoonni poolisaa hundi gabbahanii ibsa baasan bar sheeyxaantichi sun ibsa tokko hin baafne bar lammii tiyyan tuqinaan jenne bar Mallas Zeenaawi bar gaafa duraa bar lammiin tiyya taqamtee beekadda jee doolaara hundarraa guurrataa bar warra biyya Arabatti hidhaanidhaa tattaa'u kana hunda lammii tiyyaa naa galchii jaanii bar sigale lammii fi kasi kabajaatti godhaa bar namni arra kabaja qabdii lammiin Itoophiyaa guutuun bakka yaadutti sigale saniifuu laal obboleeyso yoo barbaaddan warra gandummaa nurraa achi ba'a warri sabaa immoo walitti as baanee saba keenyaa qabsoofnaa jechuudha saba keenyaa sagalee taanaa jechuudha saba buqqa'u jiruuf saba du'u jiruuf saba miidhamu jiruuf sigale sagalee taanaa jechuudha maqaa hayyoota keenyaa dhawattanii fa hayyoota keenya profaayila godhattanii namarra duuluun hin dandeessanii jechuudha hin dandeessan Jaawar Mohammad abbaan fedhe Jaawar Mohammad nama siyaasaati abbaan fedhe arrabsuu danda'a abbaan